Saahibni sadii jedhanii beek. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Saahibni bakka sadi qoodama. Tokko saahiba akka oksijiinaa hafuuraa yeroo takka irraa duroomuu hin dandeenye. Yeroo hunda qabaatuu qabu. Kuni saahiba Rabbitti amane, ka diinsaa eeggatu, warra Rabbii fi eeggatu. Warri kun siif akka oksijiinatti haajamanii itti haajaman, akka hafuuratti haajamanii itti haajaman. Kan harkatti maradhuu jabeeffadhu. Tokko immoo saahiba akka dawaati jedhe. Dawaa yeruma dhukkubsatan fudhatan. Saahibni ka yeruma takka takka itti haajamtu jira. Yeroo rakkoo yeroo haajaa takka takka qofa itti haajamtu jechuudha. Tokko saahiba akka dhukkubaati jedhe. Akka koroonaa dheeysanitti dheeysuu barbaachisu. Maraataa. Siitu na maraache. Maraatummaan kiyya hanga hoggaa maqaa kiyya na gaafatan maqaa kee deebisuuf takkaan na gahee jira. Wayii miskiinticha kiyya maaltu siif mala duba? An malaa fi mariin tiyyaas suma qofa. Kaayyoo fi karoorri kiyyaas sihi. Abdii fi Jireenyi kiyyaas sihi. Jalqabaa fi dhumni kiyyaas ati. Jaalalaa fi gammachuun tiyyaas ati qofa. Si jaalachuu fi si yaaduunis jiruudha. Si wajji tahuunis jalqabaa fi dhuma jiruuti. Suuraa kee argeen gammada mul'atee na duraa bada kanaafan bada duuba kee eessallee hin jiru kan akka kee.